nyaatu jechuudha gammachuun qabuu miti bar namni yoo jaartii ofii gammachiise gammachuun waa nyaata hudduu guduunfatee nyaata akkana wannodhee taa'ee. Kiyya miilli furda haga inni gahu argite. Goobazidha bara. Wallaa billaa asliin kun amma rabbiin waa hunda numa kenne waa hunda. Baxaam Asiin argite dura urjaa gaafadhe qaba bara. asiin dura gaafadhe jaartiin tanti akkamiin borcii baasuu didde mashallaa seenaa borcii hin qabdu na tish naan jedhe hin du'e naan jedhe jaartiin tiyya borcii baaftu na jedhatti. Ay, hin du'e naan jedhe akkamitti jaartiin tiyya borcii baafti na jalatti. Akkana dhiirri jechuudha qofxoon jechuudha. Maal gootaati jaarsa inshaallah ka cinaachirra ciifte irratti kaleessallee cinaachuma san irra jirta hadhallee cinaachuma san irra jirta borullee cinaachuma san irra jirta. Gaaf kaan isiin ulfa ji'a 3 garaa qabdiidhaaf borcii ji'a 7 garaa qabdii hin beektu jechuudha. Ifaa dhaamsitanii dalgatti waliin godhinaa isin jedhatti istaayilii garaagaraatiin waliin kennaa cinaachi isin galee bada jazbaawwan. Wallahi dalgan ciisinaa. Faaraan kunniin warra ifaa dhaamsee dalga ciisuus isin gorsaa jirti isin hin galu malee. Ittiin ittiin. Galgala ruuzii nyaattee waliin hin rafin. Galgala timira. Dayyuusitti dhageeffadhu. Eh? Timira. Eh, loozii. Timira loozii aanan. Eh, ammas jechuudha damma. Walitti daakiiti obaasi. Galgala daddaaki obaasi. Luka isaa kana qaama isaa kana susukkuumi. Haa gad diddiriirfatu miisaajii goggodhiiti raffisi. Yoo dhiira yoo jala deeman dhiirri nama irratti korraati. Dhiira yoo akka koo akkas barbaadanii jala Abiibti dhiiraan saalli maatii takka waan itti qican keessaa qicatan itti himi hadiisa kanan beeku Akkasii haate. bar. Ammoo jechuudha akkasi kunuunsitanii ganamallee qursii irratti akkasitti babbadati. Dhiira saali maatii baankiin waan keessa kaatte keessaa fudhatte. Amma baankii keessaa birrii hin qabaanne xaqxaq gootee baasuu hin dandeetta. Hin jiru kaa eessa jira eessaa keessaa baafta? Akkas itti Ammoo xiqqee jechuudha keessaa waan qican. galgala sa'aatii sadii sadiitti itti qicce keessaa qicadhu ganama osoo subii jalaan ta'in keessaa qicadhu. Wallaa ittiin dhiisin maaliif jennaan guutee guutee gabbahee gara biraatti hobobsa. Ansani wannan jibbu. Itti aartee jechuudha qoffeetti dhaabaa hin jedhaa jaarsa kan kee osoo waliin argin guyyaa 3 gabbahee alarra fixee dhufaa jechuudha waan ati mana keessa itti qoccee. Tamisaa itti qicce asraa asraa keessaa qicadhu ta asraa itti qicce galgala keessaa qicadhu ta galgala itti qicce halkan keessaa buusi. Itti qici keessaa qici. Dhufuu na keessaa qicatta waan haati seenaa hambifte wayitu yaa xiqqoo. Deefa malan Dubbii. wanni wanni. Gaaf jettanii ree warri haadha faaxeetti ergitu malee jettanii natti iyyaa turte. Haati faaxee daawwaa himaa jirti rabbi jedhi fi naanyee akkuma hin galteene. Waan haadha seenaa irraa hafte jedhaa laala gisee amma misaa nyaachiftee buna obaaftee keessaa qicatanii shaaworii seenee dhufe. Eet dhugaa jette wallaahi jiidhaa kunoo. Amma laal jiidha laal mataan jiidha laal haati seenaa amma akkasii bar ganama subii biraa kaati waan Jiidha. subii itti kennite odoo Jira. subiin hin gahin keessaa buufatti. Amma asraa misaa nyaatanii kaanaan buna dhaabdee wallaahi buna dhaabdee hixaana kana aarsitee ladda deddeemtee luka kana rafaatee quba guddaa kana tuttuuttee minaamina jejjettee achuma kootu mee surree takkas kan jedhaan akka waan surreen bakka jirtu hin beekne bar. Gizee an amma achi jiru jechuudha. Kootu mee surree takkas kan jedhaan. Surree kennuu Kiyyaan ቤተሰብ እሺ Beetasab የስ በቃ bilbila maal haaltee ka makiina qabu hin xabbasin. amma xabbasaan jira garuu gaan jarjaru kaa asliyyee suuta suutaa wal xabbasaa jirra amma Shamarran biyya alaatti galte tun kiiloo qabdiyya naga birrii fixattu akkamii waan akkasii. በቃ bilbila yaa rabbi allah an tujjaaran taane bar an tujjaaran hin qaba jaarsa tujjaaran qaba asli text naa gootu Eshi እሺ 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 እና kanaafuu homaa miti obseen tiktookii banattee jiraa jirti ijoolleen dhiira jala kana. Ee wallaahi 5000 obsee jedhaa 5000 qabdi 5013 geessee jirti. Obseen duuba taatti obsee akkam jedhiin jirtu Oromoo jedhiin aslii doktar aslii jedhiin doktara siin jedhaan turre hin gaddaan. Doktor akkam? Nagaa Fayyaa mucattiin maal haftiree damoosan fudhanne. Ee hin fudhanne. Nyaata garuu. Baatiin fidne. Nyaata nyaattee dhufaarti gaaftee re'aadhaa haaraatti ta'e natti fakkaata obseemi. Damoosa isiit irraa nyaatte. Istoorla. Madaamin garii Asli baalagee akkamitti jira barta waan nyaattelee namatti hin reeydu. Astaghfirullah alazim inna lillahi wa inna ilaihi Eh? raji'un. Lakki Madaamii lakki lakki akkamitti wanni ati Fati? Ati madaamii gaarii Madaamii qaba mataamii madaamii badduudha. Wallaa madaamii gaariidha asli. Madaamii Nyaataa dhugii uffata bareedduu oromoo kana amala irratti ni reeydu. qabeettii. Araa uzbillaahi har'ayyuu kun uffata biteefii dhufaa jira. Mee xutumaa jamee qabitte? Lama. Paantii hoo? Sadii. Qaaliin jedhan Itoophiyaatti wannoon fa'aa akka gizee isin dhukkubu godhatan sun paantii jala. Mee amma qimamiin mana madaam yaaddoma isaatiif galuu diddi meeqa wanni sun? Hin beeku Akka an biyya fudhadheen Arabaa dhufe kana kanaafuu aynata biteen aynataan beeku. haphiin xiqqishuun sun hin jirti haa ta'a akka nama albeen gizee nama murte ofitti godhanii takka. Asli an bitadheen dhufe gaayiroodhaan beeku bitadhe No ammallee. jechuun guddama akka ijoollee kaa ofitti hidhan akka affaata ofitti hidhan santu jira moo xiqqoon akkanatti bakke maqaawwan irra buusan takka jirti Itoophiyaa. Ni jirti. Laa wallaa haadha gayani kun amma nama sababaa sanii galuu yaaddee taa'uu jira biyya namaa waggaa 10 15. Ara ni jira wanni hundi ni jira. Wallaa Itoophiyaa baay'isawee namni birrii qabaannaan wanni biyya alaa jiru hundi as jira. Indoom kaafteeriyaanu kan bareedu Itoophiyaadha. Wallaahi Laa kaafteeriyaa miti kaafteeriyaa miti. Taaganaa sun jirti hoteela. taaganaa. Taakkanumatti bakka muqaawwatti laxxafan sun. Ee ee ni jirti ni jirti ni jirti. Birrii meeqa? Hin gaafanne garuu birrii isaa ni jirti an fidadhee waan hin dhufeef. Ee? Ni jira. Maaliif hin gaafatirree ati sitti dhufuu dhiise ulfaa? Laa laa an fudhadheen dhufee siin jedhee biyya kaayirootti. Kaasii galteen hin finne hagamma? Ee darzanan fudhadhee gale. Hin jiru jettee shakkitee galteeni? No yeroo sana qaaliidha minaamin jedhanii tiiktookii irra deemaa turani beektaa. Eenyutu deemee wajjin rakkate. Sii ergina yoo jiraate illee dhoysii nutti himi. Ara nin qaba nin qaba. Wallah nin qaba. Naggaadetti sii kenna. Ara nin qaba nin qaba guutee jira asliyyee galatoomi wallahi. Thank you. Ni jira. Wannaan hoo jira. Ka gizee rifeensa ofirraa aadan akkanumatti ofitti laxxafanii namarraa achi kaasu tokko. Simaa golbisa ijoolleen kanaaf galuu dhabde waan ijoollee Hin biyya jiru. alaatitti hidha sitti himaara. Hin jira hin jira Kuni wanni hundi jira. rakkoo Wallahi shamarran ni keenyaa jira. furuuf sitti himaara bar. Ee wallahi ni jira ni sodaadha dur wallahi ni jira. Dee wanni hundi ni jira. Wanni hin jirre Eh? takka hin jiru. Eh? Wanni hin jirre takka hin jiru. Wanni hundi ni jira asli. Koomentii jalatti barreessaa maal isinii gaafadhu. Laa ilaaha illallah birrii 5,500 yaan firii meeqa qabu? Biddi bor dhaqeen gaafadha akkas taanaan. Lakki wallaahi asli ara indee. Firii 24 qabaa. Maqaan isaa muuviidha. Hin beeku muuviidha. Ati Fiilmii. maaliin haadha? Laa maal? Halaawaa halaawaa Halaawaadha maqaan. halaawaa maali jedhi gaafadhu ijoollee mana kee jalaa si barreessanii halaawaan maali jedhiin ijoolleen biyya arabaa. Okay. Ah. Itoophiyaatti muuvii jedhama jette. Makki muuvii beekta? Eh? Fuula natti guurte muuviin. Muuviin silaa fiilmiidhaa mi maal fuula guurte? Fiilmiidhaa bar maal ta'an? Eh? Muuviin fiilmiidhaa bar. Ekaa muuviin fiilmiidha garuu makkiin fuula guurte muuvii beekta jenna. Ara muuviin muuviin fiilmiidha. Jaartii walollee tiktookii harkaa fuudhee bar shakkee akka kunoo dhiirri silkii fi paaswoordii feesbuuka nama harkaa fuudheetti maan hin gaafatiin. Maaliif maaliif hin Kiyyuuyyee shakkamtuu miti. tiktookiin kiyya na adabee bar.